Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota Abdiimaan dhageenyi keenya kan kabajaa fi kan jaalalaa bakka jirtanitti sinaa ga'u jechaa kunoo har'a keessummoota jajjaboo lama qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya egaan amma garuma keessummoota kootti ittanis hin dabarsaa baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Miidiyaa irratti yeroo baay'ee isin lamaanuu baay'ee beekamtu. Kanaaf anis immoo isin affeeramtanii as istuudiyoo kootti argamuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa anaan dhufu isiniin jedheera. Akkuma beekamu hin beektan jedheetan yaada dursee mee Mubaarak irraan jalqabaa. Mubaarak mee daawwattootaan wal barii namni isin beekne yoo jiraate. Ashama akkam jirtu an Mubaarak Musammaan jedhama. Warri nan beekne dhaqaatii Mubeeshaw jedhaan barbaada YouTube keessa. Okay, galatoomii isinis mee Dr. Walbara daawwattoota kootiif. Ani insi miti jinni nuna wallaala jedhee hin yaadu. Kamiifuu akka carraa ta'e warri nan beekne yoo jiraate Asladii Muhammad yookiin Aslii Booy yookiin Aslii Qolee saba Oromoo jedhama. Blue Blackman gurraacha kan keessaa taa'aa kan fakkaatu illee jedhama. Yeroo tokko tokko maqaa baay'ee qaba Oromoo arjaa waan taate. Hayyee galatoomii ulfaadhu. Egaa as waanan asitti isin affeereef hin beektu isin lamaan. Ani yoo nyaanni jira kanatti. Hin beekne. Si barbaadna innaan Zuliyoo Abdii Booy si barbaada innaan ati Abdiimaan. Okay, galatoomaa ani egaa dursee ummanni jechuudha. Ummanni isin barbaadan qofaa miti uummata baay'eedha jechuudha kan isin barbaadu. Uummata kana bakka bu'ee jechuudha. Uummata Oromoo bakka bu'ee tanan immoo asirratti isin dhiyeessuu barbaade. Kanaaf galatoomaa isiniin jedha. Dr. Aslii irraan jalqaba jechuudha. Miidiyaa ilaalchisee jechuudha. Yeroo ammaa kana miidiyaatti fayyadamtu yeroo baay'ee isin miidiyaa irratti baay'ee beekamtu jechuudha. Akkuma kana itti fayyadamiinsa miidiyaa kana irratti uummanni baay'ee yeroo baay'ee jechuudha kan namni dubbatu. Dr. Asliin biyya Kaayiroo keessa taa'ee yeroo baay'ee hammeenya qaba, nama arrabsa, hammeenya guddaa otuu qabu isinillee wajjiniin jiraattu. Mucaan sun mucaa akkasiiti jedhee yeroo baay'ee namni dubbata jechuudha bakkeetti. Nuti garuu qaamaan akkasii beeknutti akka iftoomina qabduu fi akkati nama bilisa taatedha kan beeknu. Kanarratti mee daawwattootaaf waan jettu qabaatte? Gaafichi sirriidha. Ani akka mataa kiyyaatti akka asliitti namni asliin hammeenya qaba jedhu yookiin matama isaattuu hamaadha jedhee yaada malee ani nama hammeenya qabuufi nama waan naan hin taane tokko ifa bilisatti sodaa tokko malee osoo akkaawuntii feek akkaawuntii hin bananne akkaawuntii makiyyaan barreeffaman ta'uu bifa arrabsootiin ta'uu bifa mormiitiin ta'uu dubbatuudha. Nama hammeenya qabu jechuun nama dhoksaadhaan shira yaadu shira xaxu dhoksaadhaan nama miidhu. Ani iftoominatti waan jibbe yoo mormatiin mormaanii yoo arrabsatiin arrabsaa kun hammeenya natti hin fakkaatu ana. So kanaaf namni asliin hammeenya qaba jedhu ufuma isaatii hamaa ta'a jedhee yaada malee abbaa sirbee of hin daawwatu ga'a. Ayyee galatoomii gara Mubaarikittan darbaa. Mubaarik yeroo baay'ee jechuudha ati liibii irratti atis akkuma jara kanaa jechuudha miidiyaa irratti baay'ee beekamta. Simmoo komiin jiru komiin gurguddaan jiru maanni Aslii Dr. Aslii yookiin immoo Abdussees ta'e namoonni tokko tokko Mubaarikiin bira taa'aniitii kan jarrii miidiyaa irratti bahanii uummata arrabsan yookiin immoo deebii waliif kennanu uummattoota yookiin immoo warroota liibii irra laayivii irra taa'anii nama arrabsan yookiin gandaan nama arrabsanus ta'e warra sanaaf yeroo deebii deebisanuu Mubaarikiin bira taa'aniitu deebii uummata kanatti kennu yookiin immoo uummata arrabsuu jedhaniiti kan jarri si komatan yeroo baay'ee jechuudha miidiyaa irrattis ta'e gaaffiidhaanis kan jedhanu gaafataa turan. Kanarratti ati maal jetta? Wallahi ani kanarratti wannan jedhu Abdussees ta'ee Asliisii fakkeenyaaf kan Abdussee irraa kana Abdussee jechuun mana waliin kireeffannee jiraannaa masriirraa kireeffannee innis masriirraa kireeffatee na waliin anis masriirraa kireeffadhee man tokkotti galuuni nama tokko hin fakkeessus nun godhus. Fakkeenyaaf namni tokko biyya tokko yoo ba'ee inni tokko shiftaa ta'uu danda'a biyya namaa keessatti waan biyyi sun
seeraan dhawwee jiru hojjechuu danda'a. Biyyi fayyaan ittiin hin arrafamu tokko. Ammas immoo deebisee inni tabbisee jedhamu mee akka ragaatti fakkeenyaaf viidiyoo inni ittiin nama ol bahee fakkeenyaaf arrabsa al tokko fakkeenyaaf yeroo inni badhaadhina deeggarus duraanis nan beekaa yeroo inni kaafaa deeggarus nan beekaa inni kun mirgaa ana biratti mirga jedhaan akka mirgaatti. Amma fakkeenyaaf yeroo inni badhaadhina deeggarus warri isa arrabsan yookiin itti duulan hin jiru. Yeroo inni immoo ga'ee yookiin kaafaa deeggaras warri itti duulan jiraachuu danda'u. Inni kun mirga isaatii inni qeequs mirga isaatii haa ta'u malee immoo mana kireeffannee waliin jiraannus an kutaa kun jiraadha inni kutaa isaa jiraata akkuma namni hundiyyuu beeku innis kutaa isaa keessatti waan barbaade jechuun mirga qaba anis immoo kutaa keessatti waan barbaade jechuun mirga qaba kutaa isaa dhaqee rukutee maalaa suftee kaate maalaa isaa jirta jechuun mirga qabu kafalatee jiraata waan ta'eef sii galee kanaafuu inni narkaan nyaata narkaan mana waliin galla malee maallaqa isaa nyaata maallaqa isaa dhuga kiraa manaa isaa kafalata of danda'ee jiraata malee wanti inni bishaan kubbaayyaa tokko harkaa fudhatee dhuguun jiru wanta ni sarkaa bishaan kubbaayyaa tokko fudhatee jiru jireenya biyya namaatii dhugaadhaa wajjin jiraatamaa eenyunu yoo nama ilmoo qabu qabeenya qabu nama Saudi Arabiyaa fa'aa naannoo biroo yookiin biyyoota Awurooppaa kana biyya faranjii yoo ta'e malee namni biyya lafaa keessa jiraatu nama kudhanii nama Suudaanitti nama 30 wajjin jiraadheera si galee wal gargaareeji biyya isaa dhufte ati Arsiidha ati Shawaadha ati Wallagga ani ijoollee baay'eetu wajjin jiraadheera Arsii wajjin jiraadheera ijoollee iddoo wajjin jiraadheera Suudaanii keessa kanaafuu namni hiiqan abdisee yoo ta'e biyya Masrii kana keessatti hambalee Toofees yoo ta'e Asliis yoo ta'e biyya Masrii kana hambalee obbolaadha biyya tokko rubne waan ta'eef hundi keenya iyyuu obbolaadha jedhee itti siqamate yookiin abdisee nama arrabsiin jedhu yookiin immoo dubba goree arrabsii dhiyeessii jechuutti qabu waan dogoggoraa yoo natti fakkaate dogoggoraa natti fakkaate wanni kun dogoggora jedhee dubbatti jedhu jechuudha eenyuttu abbaa Aslii miti abdisee miti nama biyya kanaa jiru iyyuu kaardii koo guuttadhee bilbilee kun dogoggora kun sirrii dheedhee namoota qubaan lakkaa'amtu hundee namoota hedduu langorsa jechuudha akka walitti dhumnu kansaa akkasoo jennee kan Aslii immoo si qofaa miti kun waan sooshaal miidiyaa irratti jedhamaa jiru har'uma iyyuu koomeentii koo jalatti Aslii sodaattaa ta'uu keetii kanaaf shamarran akka jarri waan shamarraniitiif waan Aslii waliin ilaallatu siigalee Asliin hiriyummaa walitti qabna siigalee hiriyaa kootii wanti hin haalamne tokko hiriyaa kootii hiriyummaan ani Aslii walitti qabnuu fi siigalee wanni biraa waa biraati fakkeenyaaf siyaasa irratti wal dhabuu danda'a ijoolleedhaan obboleessa kootiruudhaan ani gaa obboleessa kootii haa caalu jirudha siigalee dhugaa dubbachuu obboleessa kootii haa caalu obboleessa kootiin yeroo jirri wal dhabantu jira garuu Aslii hojii walan jina waliin haasofna kun Aslii sodaachuu yookiin Aslii gabbaruu yookiin Aslii haasagalu miti siigalee maamneen fi Aslii maal irratti wal dhabanii yoo jennu tarii yookiin siyaasa irratti tarii yookiin maal irratti waan biraa irratti ta'uu danda'a malee waa'ee mubaarak irratti miti an yeroo kamuu wanti namni naa hubachuu qabu jara keenyaa wanti naa hubachuu qabdanu tokkoffaa haasaas hin jaalladhu dubbiis hin jaalladhu yoon argadhe hojjetadhee of jiraachisee jiraachuu malee yeroo haasaa dhumarratti yaada kennatta amma beektutti Aslii Dr. Aslii jechuudha amma beektutti amma biyya kanatti beektu yookiin amma of biratti beektutti akkamitti beekta fakkeenyaaf yookiin haalli isaa akkati beektu akkamitti beekama yaada koonfinne Asliin mana koo dhufee mana koo dhaqee waraabee agarsiisuu hin danda'a yeroo galee gaggeeddaa mana kootii hunda isaa irra deemee waraabee agarsiisuu hin danda'a. Viidiyoo amma fakkeenyaaf mana kee taa'ee jimmaan arrabsaa. Ma an jarna jimmaan dhufe jimmaan si galee akkamitti Aslii mana koo taa'ee jimmaan arrabsaa anis mana isaa nan oola nan bula mana isaa guyyaa tokko waan akkasii tollamne yookiin immoo maa maraatu miti si galee nama dhuguttee yookiin arrabsee miti na tamansiisu haasaadhaan yoo inni jibbaa jimmarraa qaba ta'e Aslii jimmi koo akkasii hubachiisuu qabaan akka dirqama kooti angorra kooti dhaga'ee isaa jimmaa erga walitti siqannee as anaaf Asliin jimmaan akkasi jimmaan ajaadha jimmaa akkasi isaa jedhu nageenya angorri kunoo laa soboonan koomentii kana jalatti yaada jalaa kennachuu danda'u viidiyoo sana illee dhiyeessuu danda'u mana koo keessa taa'ee Asliin guyyaa tokko. Galatoomii ulfaadhu. Ayyee Dr. Aslii namni akka hubatuuf jechuudha ati gaafa liivii baatu ajandaa kan kee mubaarak hin beekaa takka ajandaa ati yookiin liivii ittiin baatu ajandumati gadi baatee uummata irratti miidiyaa uummata kee irratti dubbattu takka hin beekaa mubaarak dursee yoo liivii sana irratti arguu malee.
اسمه لغاز بشوفي مبارك يمدي أنا بيكو أني وسما داو تجرو وهو نقول أجنّا كل ما جاي دربي تجرا أقول له بيتا أكنا بلا اتيادو منامنا نبرتي possible ثالبارا ليبين بيتا كنا ودو بدنا نمان نجرا كنا ودو بدنا نتأرى كنا ودو بدنا نتهذبا وانجر وانا كيس نكوان نترونا قديسو إني أمني هو بتشوكم وكذاتو يولن كانوا يولن جمع هو بتشوكمان ما لهذا ورّي أكثر جرّتون أنا ما يروبا إسين كوفامي أنا ما إسين ورّي خيرو يهو يولن تكون هني يولن كيا أبا مرة وثني جاء نتيم لقى والله اسمه لقى استعدوا بالجودة وربيات في كيسان فورنا هي ما تجري بيتا يولن كانوا يولن ثاني موتي كنجتو أني يرو تكوي هذا لا وجه بعدي جدورا ما من عرب سه أندران ويقول مجيء ما يتا كوليغا رادي نمني أندبي دبسوه ما ميكوف فيديو جرا نما كوما نما شان نما جاب بويات نعرف دبي دبسوه أوزا أبدي وقال من عرف يوم بويات وكذا دبي إيجني كمامة بقى كمامة جرا بيتا أما شروب بيجرا أنجرا هدو جرا دبي دبسوه في نمني يعني يرو إرجمام من قرأ ما من قلنا أفيته نما عرف سورة به بدل في أيو بدو تكتيا تندابو يو كان بويا تديوانا كان فيديو لا موتاته عرب سه so yo yalla kanin arab su jadi kun kajima bakabu antar umar jima rifa wagawa yari kun annama ufati jaratin arab se jolen to ko mo asli jima arab se asli mano jolen jima ta ibarzori akuni wallahi yo isam video animana warakta jima arab miti ergamamen imso ergamamen artita es ergamamen biyagala pero artita jinni atawamen ergamamen biyagala mana warakta jimman arrasu bakka fede kile kene dai ana jimman arrasu video murani ofidan ani mutarkabi verano furatame bakka kopira in adaba ma ada fi oromo ada fi safu oromo din oromo sera kaba ada kaba dura kaba in adaba ma yechu hafidani sitis no betaba me anuma ummani yima akan jere arab biansi namadu fa to ko darda komenti jarate me to ko wana kora kabdu se mubarakana ba وصل أي بي برات الجيرو إذا كومنت جاكوفن عرب سوما جرا كنا موتو يولج متى أنا تنكر مقاوة مني بكتو كنا مشان جهيو عرب زليني تو كراتي جرا كونجي من بكمبوا أنا ما جيما كيات بيك ربي أورمو قرينا أمه ربي أورمو ياتي جيما لنا أورمو ياتي لت أمه أني أما جيما كيات بيكا أرفي كان أنا جيمس أرفين ولا قص ولا كتار أورمو يقول فوق أنا أورجي nama kuta nama kodri nama ganda nama kodri antaka arti farta jimana rufembe taka wana kesu yazo gogorati ujolan kesa sowan kan hubatani nama kallati awollen nama kana wolitti are wande osowotani nakto galatomi fadlu nutsille ko sumati beena ama fakkenya fi shamarra libi warabanu dirille akkan keti fakkenya guya libi warabu sera beka akati yo arabsullete akati arabsu beka mali fi akkadake gandan tukne hiriya jira fakkenya ni fatiriya namoota baay'ee jira akkati hiriya kabajjutu jira yeroo baay'ee immoo namoonni liivii irra baanu si dabalate namni liivii waa'ee liiviin beekne dhugaadhuma jala murame yookiin immoo dhugaa jiru waan ati godhaartu yoollee arrabsite isuma dhugaa waan amma namoota wal beekan ufaatu soba ajandaa godhatanii wal arrabsu jechuudha namni inni kaan dhugaadhuma se'ee kan deebi'ee wal lolu jira si qophaatti yeroo keessatti amma shamarran liivii waraabanu waan akkasiin beekanu ganda bakka buujette yaadda shamarran liivii irra baanii maka wal arrabsan arsiya taanu jimmaan harargee baalee godina 11 keessa iyyuu haa ta'anu ummata godina sanaa bakka bu'uu jette yaadda yeroo hammaa kana fa'i. Ila waa'ee liivii kuni dhiyoo ijoolleen kana xiqqoo olaanuu malee ijoolleen kana kama wanti sooshaal miidiyaa kun atteeshinii barreeffamas haa ta'u liivii suuraa namas balleessu haa ta'u atteeshinii waan hamilee wal dhaya malee namni ol bahee nama arrabsu gandaami maatii isaa bakka bu'u. Anama fakkeenyaaf gaafa maammee dhaggeessu san mubaarak nama dhuunfati. Asitti maammee arrabsaa mubaarak bira dhufu. Suuqii isaa dhaqaa gargaarsa faa nama gaafannaa inni nama dalagaati maammee hojii yoo feene wal arrabsinaa yoo feene hojii qamaanaa. Amma duraan jechuun zabara kana shamarran haawwatti kun as bayan malee duraan asuma asitti wal arrabsaa karaa keessatti saahiba sooshaal miidiyaa gubbatti wal arrabsaa walitti dhufanii waliin qamaa. Kaamaa kun akkam ta'e beekta amma likki qixaan amma mira sooshaal miidiyaa kanatti xiraa ta'uu ta'e jiru waggaa tokko maal deemaa ture.
gareen isaa isatti duula gareen koomentii kana jalatti daraa wal godha guruppii qabna beektaa. Innaa yeroo kana akkami nuti ijoollee miskiinii guyyaa wal fixaa hin agarra. Akkam goona dhufnee kama dhugaa walitti aarre kana dhugama kana walitti aarre yoo namni wal miidhee wal jibbee agarre dhufneetti mootuu galgala dhiifama wal gaafa. Ammas wal lola kama dhugaa wal lola amma feekidha jedhan yeroo baay'ee. Anaaf maamilli yeroo baay'ee dhuguma xiqqaata walitti aarre mudannoo liibii kanarra. Kama dhugaa wal jibbiru kana yoo namni bakka wal jibbii maal jedhee gandumaa babal'atoo jedhan dhufnee dhiifama wal gaafa nama kolonii asham jedhan. Amma kanuma dhiifama gaafattee kanuma ibtuu laate anamma akka asiriititti fakkeenyaaf zabana kana as aanaa kana warra hiriyoota kiyyaa kun dhaabatti makame miseensa dhaabaa ta'e. Warri kun immootu nama arrabsuu dhiisee jira kun liibii dhiisee jira. Anamma dalagaa dhuunfaa jira. Anamma akka asiriititti nama dhiifama gaafadhu qabu. Dhuguma rabbi muka hin beeka amara kiyya anama gizee bilillee na arrabsite takkitti yoo bilillee takkaan arrabsite dhooftu hin beektu akka dhooftu takkitti na arrabsiti mucaan tokko inni maqaan isaa Abdishaa Wallaggaa na arrabsa ijoollee hedduu warri na arrabsan. Ani jara kana dhiifamallee maal jedha beektaa waan nama maqaa waamee arrabsu hin qabneef nama na arrabsu ani isin dhiise rabbi isin yaa dhiisu jallaa inni hundi isaa dhagayeman warra na arrabsu ka duraan arrabsan ka kaan arrabsu rabbi hin gaafatu arrabsu kenneeraa jira arrabam maaliif namni akka mataa hiriyoonni kiyya kun bakka bakka qabataniidha aangoo qabatan warra akka kaa'abutaa warra akka hangaataa warra hojiyyaa ol ture jechuudha argite kun immoo dhaaba biraatitti makaman kun paartii ijaarate warra akka maamee fa'aa warri hojiin dhoqqeedha inni gudan soo anamma isuma dhugaa isi osoo mubaaraka na arrabse mubaaraki deebiin deebsu mubaaraka dhibba ture kanaaf biraati yoo mubaaraka namni uumaan rakkataa gara rabbaa rakkataa kan deebiin deebsu maal ankaree obboleessaatiin walolaa ture obboleessaa arrabsaa ture adhammootu yoo hiriyaa edda amaamee arrabsu sheemidha mucaan kun hin guddatu obboleessarraa obboleessatti sareenaan jedhan maqaa ofii galee waan firoonni jedhee deebiin deebsu jechuudha. So kanaaf uummanni ammaa kun akkaataa fayyadamaa hin beekanii yeroo tokko tokko atteeshiniidhaaf wal arrabsanii karaa keessatti yoo arrabsan bareedaa jedhanii. Asirratti dabalee waa'ee mubaarak irratti dhugaa dubbachuuf jechuudha asirratti dhugaa dubbachuu fi waa'ee liibii irratti amma ijoollee yeroo darbe ijoolleen shamarranii yeroo akka maqaalee dha'uu baadhu si arrabsaas turan namoota ganda arrabsaa turan bakka adda addaa jedhamaa ture kana kan nutti kaasee mubaarak jedhamaa ture waa'ee kanarratti hamma mubaarakiin hamma beektu jechuudha. Mubaarak jedhanii kan nutti kaasee nu arrabsiisee duubaan itti muddi jedhaaru isaa. Waan kanatti qofaami namni baay'een numa jira nama baay'ee jira namni waan namaan jira dhuu beekta namni yoo gabbatte hin yaaddu hin jira yoo huqqatte dhukkuba qabate hin jira namni waan hin jiru hojii keessa nyaadha. Namni waan hin jiru dhabu yoo callifte hin boonate hin jiru yoo dubbatte maraattus hin jiru beekta kanaaf haa jedhani. Ajaru kacaan rumah semua orang mortu kotor ya. Ini abang perewan wajar ini anda mesti ke Mubaraki rakata gara-gara tibeka nama kuda yang kono tibeka nama ufi bere nama nyaci so ufi emote nama baru tibeka mana wana kaisan anilai mana ganti ko famiti video isamun da kana ergan tujira garu nama ruang sayo gile wan dara guys. Galatu Mubarakati kana si gaafachuu barbaadu jechuudha amma asliin waan baay'ee dubbateera ijoolleen yeroo ammaa dhiiras ta'anii bakka kamiyyuu ta'an sin ilaallatu jechuudha waan hin danda'a jimmaanis ta'e arsii baalee bakka kamiyyuu ta'e ajandaan jirramma qabatanii deemaaran keessatti shamarran haala kamiin ilaaltaa maal gochuu akka isaan qaban dhaamtaaf ijoollee shamarran jechuudha. Tole gaaffiidhuma ajandaa ta'ee gidduu kanarratti haasa'amaa jiru kaaftee galatoomna bineensifnaa abdiimaan asirratti waan shamarranii irratti dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi namoonni tokko tokko hedduu na dhibu baay'ee na dinqa akka jalatti yaadanu na dinqa ta'ee beekaa akkas micciiru ta'ee beeku an torbee kana keessaa ajandaa tokko fudhadhee gadi ba'ee jira maa inni amma obboleewwan keenya tokko tokko yeroo jalgaa eegalanii harree dullatti maal jedhanii arrabsu. Inni jala arrabsuun kun naguba suma dhuguma. Inni jala dubartii arrabsan naguba. Garuu immoo yeroo gochaa dubartiitti ilaalus nana haarasi galee. Kanaafuu kana gidduutti dubartii fi warra koomentarii kana gidduutti araara buusuudhaaf dubartoota laayivii irraa galchuu. Haala kamiin ustaazotaan hin dubbadde. Amma ustaaz Jamaal Abumaas affeeramanii waan isaan dubbatan atiyyuu dubbii kee jalatti maxxansitee jirta. Shari'aaf dubartii yeroo wal qabsiisnee ilaallu akka shari'aatti jechuudha akka amantii si galee jalqaban gorsita. Waa
sana booddee amantiidhaan iyyee tarkaanfiitti barata. Tarkaanfii keenya immoo ajjeesii qal'ii maal godhee tun taane amma fakkeenyaaf yeroo jalqabaatiif tokkicha sandaaboo obboleettii koo giiftii koo maal jedhee ittiin haasaan ture. Sagalee sana yeroo adde amma kun qabadee jira mobaayilii koorra jira banuu hin danda'u jechuudha. Hunda isaa kana naasees kan isin haasoftes. Duddubbaan kaardiidhaan dawwalee kaardii meemaa tura dhibe. Kaardii guuttadhee dawwalee sobaa jettu. Obboleettii koo ati dubartiidha. Yeroo dubartiin immoo akkasitti arrafamtee gadi buufamtee jedhamtu keessattuu dubartiin Itoophiyaa dhuftee akkasitti arrafamuun siin itti dhaga'ama. Dhiisii jedhee gorsaa ture yeroo hedduu. Yoomi utuu siin waa'ee gandummaatti hin galin utuu siin abbichuu koo jechuu jalqabe. Duraan la sigalee akkasii jalqabdeen na yaadadha dukkana keessa waraabdi. Dhuftee asuma tokko jira miti asuma tokko dubbatti. Asuma nama dukkanuma keessa ta'e nu eegalu. Isi koma waan yaadate tiraasii bitu. Untuk orang lain dukkan mereka egal. Akkuma video yoga lama ga'ee nani yaadate argee haasaa biraatti hojjeche. Akkasumas tiraasii kaa'ee tiraasii dudduuba kaa'ee telefoon akkasii algaatti butee asiin haasaa namni daawwataa jiraatee dhiisee duuba asiin haasaa nan kuruufaa manaa maniikaa maala jira eenyuun yeroo dhufu dukkanuma keessa dhufu. Haa ta'u malee amma yeroo sana gaaf tokko ija kooti moo tokkittii sandaaboo maal godha sa'aatii kana jedhee halkan jira fitiin qabu deeman way nama sodaatu natti dhufeetti yeroo isin baatu jira kunoo viidiyoo kana daawwatti bakka waan immoo inni natti dhufeetti baatu naa daawwattee dhiifama naan jettee na lakkii giiftii koo dhiifama nan gaafate ansumaafanii sooshaal miidiyaa yoo danda'ame dhiisiin jedhanii dhiisi taatu. Ajaa'idha sooshaal miidiyaan si xinneessa. Utuu siin maanuun tuqin akka kun hadda dhufu ilaa viidiyoon kun ragaanatti ba'a. Tokkittii sandaaboo sin dhaggeeffatti ani illee sheer nan godha. Itti meeture akka salphinni hadda dhufe kun dhufu itti meeture. Uummanni kun maraatudha si maraachuu maanoo si tusiif jedhan gorsaa ture. Ishii jette. Ammas gorsa sana battee kaatee laayivii seenti. Egaa erga laayivii seenuun kennu ollee atuun argita bu'aaf miidhaasaa. Uffata keessa reeffadhu. Kun cabaa miti isiitu baase si galee an dubbachuu barbaanne yookiin cabsaa arrabaan miti uffata keessa reeffadhu akka namaatti uffadhu qaxxe asiin gadi bu'ee asiin ol ba'ee maaliif bakka tokko dhumni waan ta'eef waliin arrafannu uffata keessa reeffadhuuti qaxxedii babbareediiti dibadhu dhiqadhuuti seenii erga seenuun kennu ollee hin jedheen jechuudha maaliif alaaltuufan malee kutuun kutuudhumarra duukan jira amma zawu jedhee utaalee gadi bu'u hin jenneen nan. Yeroo sanas duukan jira. Sana booddee jedhaate ittiin dhiisi. Sana booddee ajandaa tokko sagalee isii tokko kutamee itti dhufuun jalqabe. Wayi. Takkitee sandaaboo eessa jennan sabboontuu sanyii abiyyee jettee barattee ittiin naan jedhan. Barbaadee dhageen foloo godhe maabaa saba. Foloo godhee guyyaa sadii hin keenye Mubaarak Musammaa jira kan jedhu wayii Abdishaa Wallaggaa kan jedhu natti argame viidiyoo wayii. Wallaahi yeroo nan qabbanaa nan dhaqqabbanaa Mubaarak Musammaa sagalee isiiti. Maaltu jira iddoo bareedeen yeroo dhaggeeffatu jira Abdishaa Wallaggaa anis jira jedhe. Ana komeedii ta'ee jedhee itti dhiisee seeneef keessaan. Aslii wanti keessaan seenee fi garee wayii keessa waliin ture. Garee maalii keessa? Garee gargaarsaa keessa waliin ture. Wallaahi isii ta'uun barre. Tarii shaffatte fakkaata utaarte keessaa baate garee sana keessaa. Qaabi jedhan garee keessaa baatetti garee waadaati. Garee waadaa keessaa baatee jechuun nagee. Garee baay'ee qabna. Amma duuka dhaqeen obboleettii koo eenyuun natti tokkittii sandaabooti naan jedhanii jennaan calluma jette. Nan bilbileef adiidhaan. Bilbilee fi salaam alaikum wa alaikum salaam. Tokkittii sandaabooti bitee naan miti naan jette. Kun oodira. Ani hin barreessii ta'u miti jette. Garee waadaa keessaa baatee turte naan ani maqaa namaallee dha'uu hin barbaachisu abaluu akkasitti na beeku. Waadaa waan galee nan kenna garuu garicha keessatti waan akkasii na kaffa'e isaan tala tokko naan taane maal jettee dhiifte. Tole gaa'een cufadhe bilbila. Booddee lakkoofsa tokkittee sandaaboon barbaada jedhe. Naa dhufee isuma ankaleessatti dawwalee sana ta'e. Nan dawwalee na dhibeen tokkittiin abeen jette. Maal tokkittii koo galeessa si dawwalee na dhaabbitiin jette. Hadda immoo jedhaan calluma jette kolfitee dhiiftee jechuun maal tokkittii koo obboleettii koo maal fayyada. Ani eenyuun yoo ta'e giidoo ki paaworii haadha manaa koo waan ta'e paaworii fayyadama. Si galee
ولا من سيسو دلا منا كمان هذا تكتة سنابو نعرف سا كتور راغاسا مبارك مسمى سيتو كمان جوا فرلا بولا جرا جرا وكيا راغاسا تو كمان جان سيدا كبولا في أغلب نسي هذا لو بچو راجي دي رجع سيغلي كمان جمال يا كمان جان أكبر ساليتوس كمان جان سيكاب يجولون سين أنا بودا سيغلي كمان جان أنا تو أكسينا كمان جوغلي أنا تو إسي كمان سيغلي كمان جان تينا ساتوي أما سنة بودي سكالي تدامل يرجع كمني سكالي تنا سينو أكوانا ني كارد دي أرجع انترفيو كده يوتيوب كده تفيه ماجري كه نمنا عرب سني روسي جري نو سيجرا ماجرا نما سي عرب سي بيجاني عرب سي غنداني توكين ونا كنا سرنا نيجا موجنا كوكوتك ما تبي ميجي تاتي أكيد سيدا توتي فوتو كوتوجي موبيكو سيتو كابجا فرا فوني تبى تسيتين دوبارتين ولا ما قالت كذا جندا كنا تدينا دوبارتين تنقول سيتو سيجالا كا لورا موتيس واني لو فتنجرا واني كور فتنجرا واني هما تنجرا جرا أمتي ما سنة بودي مالن كودي اتنين كندا تبي بودي أكمل يقرأ تلو ولا نفس جواتي أولبين أجندة تاس بدي يا أمة أورمو مي أكشريات مال جتو جدي نسال تافير سنة بودي أستاذ زمان أبو ماس يفاني فيديو سنجرا ما جرن دوبارتين أولباتي لا يبير ربچو أنا مرة سونيسي دوبچو يو إنت هو جرن شريعان أكشريات يو حديث ربي يو إموته جردو كيسة كيسة سكالي كده كابدينا متريك ماله تينغو دي على حسب شريعان تما كان يتهي دوباتن كلاتين مانا سامله سكالي ثاني فيديو كيمو لو سامتي لا غادي روم دي رايو شريعان والقبسيسين سافولا والقبسيسين سيغلي آدارا وانيرو والقبسيسين خلاص يا دو بطو تكينا يرو سينا رفاندم على تنغام ديسو رسيني ويا ديسا سيني تابو ورئيا أستاذ دان قبل يقول سينا وانا جيلتن غورسي كنا بجنن أن دوبارتين سوشال ميديا رباتي كبجمت إنرجيني دوبارتين مو كبجمو قبل إياه جرا وتوم جيرو قبل أبا كم فاني تي واوي قبل شو بكر قدّا قبل والله دوبارتوني أكيد اللي درجة قدّا كان عمر بعد مدن أنا ما دوبارتوتا ميرو بدي نمون تكو ثاني تلو متى أجر ما لايف سيننتا كومنتي هو جدول فني دوبارتي تكيسو برباد مال لكي أنت كا دوبارتي تكيسه نيو دوبارتي تكيسه نيمبو نرا بدرات هندي كيسو دوبارتي هذا كينيا أو بلتي كينيا كباجا مو قبل كجر كباجا سيجيبان غوسا مالين دوبارتي قالوا مي بايو الفاتو دكتور أصلي مي أتي موجودة جولة كنا جولة ميديا رتكس متى ولتبوسو أستاذ تكيسو أنا ددا قولن كنا أكساني أفدبان يوكين مو كسان ليبي كنا رتي وانغاري دبرسن أكسان قولن وانتي قولار تجرا موجة الاستيدو ملالتي एक दे बिकती था itu baru waktu baca ya dai ani ko nama debi kenu erga debi kenu ise bubulera amma anga hor social media yo tai yo jere nama murada nana ko wala kamu dulu ya beta kara wanda ma agenda umumare ko na mesin amma wanu angore doko bifa jijirani kara gaddat ta to wara nama wan kayo ta to fidan mara wan isan yo anja anumanu amma so jara anchar isun liwi kan andisun jara bare so anam madandai wanta kullu susi da ma rasul kullu susi na matabe liwi kan warata susi ko susi di amma so anum facebook kan dise yo kinna moitu ubade hanga to ko warin arab sugun na yo kin tawagi yang ganda na ma arab amma ka arab jeche dibagi ya mardi arab sujira kajibaki ya kafau arab sujira kajibaki ya abau arab sujira kajibaki ya kamal hunda ida arab sujira weda so amma so amma kana facebook dise hanga to ko kabara mi da wuri kuni mod isu ndanda mo facebook jare no banne anyway woni sambe ko kaban aslin misal aba community ak asliditti amma reddu worna ma arab sugun asirratti ga dinati asaj tivita worre mana arab sugun worre yo jawar arab yo de bakara arab yo de abba de yo to oromo wan baladina tayin ka badala arab sugun warra daba baladinati biye muchoti so amma worre athletic arani kafa arab sugun ma
asirratti yoo aaran abaa arrabsuu hin barbaachisu asirratti yoo aaran dhaaba kaman arrabsuu hin barbaachisu arsii arrabsuu hin barbaachisu asliin nama of danda'e tokko asliin nama gaafa isaan feesbuuka hin beekne illee feesbuuka irra jiru asliin nama osoo jedha abiyyiin hin beekne abiyyiin dura feesbuuka irra jiru waan ta'eef akka asliititti aslii arrabsuu qaban asliin akkuma jarri nama biraa deeggaran deeggartoota qaban kana jarri uf beekan uf beeku qaban wallaahi nama osoo itti bareedine arrabaan fichaa nama kutu jira kolfeddo mucaa tokko jira ijoollee bakkee nana fakkaata gurraacha wayii kolfeddo anuma fakkaata beekta ijoollee asitti halkanii guyyaa dhaadhose adii isaan qabu hin beeku innaa ijoolleen maan warri biraa isa hordofanii jiraame arraba koomentii kan dhiisanii itti bilbilanii akkasitti dhufee dhiifama na gaafatan guyyaa takka isaan haala su dhageeffadhe koomentii kennan hin gaggabe akka waan nama mootummaan dhageeffate bakka wallaahi furuudha asiree dhufe kun aljana jiroo jedhe hin ajaa'ibe bakka akka kun waan dhiyoo sana bililleen takkitti asan daaboo addisuu aragaa argitee feetiin akkasatti argitee Abidhaa kufa jedhe. wallaahi mucaan dhufu ajaa'ibe nama keessannatti ergee gattu qebeeyta maali kun mucaan karaa rafu jedhe koomentii kennee fi waata kana jenneen dhukkenarraa kaate korma kon ajjeefte jabaadhu jedhe beeyta natti tolaa yeroo ilaalu beeyta dhageeffadheetti korma yoo maqaa kiyya arge mucaan bakka jiru wallaale gaggabee waan jedhu waan dhiisu wallaale beeyta amma ijoollee warri yookaan maal jiran argaa isaan wallaale ijoollee hedduu jiran itti bilbilanii dhiisii jedhanii ganama dhufee dhiifama na gaafatee an duraanuyyuu isaa hin beeku gidee dhiifama na gaafatu argee moo duraan fooloo jala ciisaa namni fooloo kanallee aaree fi arasa beeyta onnaqee qorra keessaa addaan kan soo kanaaf amma ijoolleen kenna dhaaba fedhan deeggaruu mirgisaanii wanti isaan hubachuu qaban dhaabni badhaadhinaa kun jimmaan bakka bu'u abiyyi jimmaan bakka bu'u warri laabii waraaban mubaarak jimmaan bakka bu'u eenyuun jimmaan bakka bu'u warri laabii gubbaa iyyuusan kana beekuu qaban nama laabii gubbaa iyyu kana yoo namni arrabse asliin dhaqee arrabse kan biraa dhaqee arrabse jimmaan arrabsee jechuun qaban mucaan kun jimmatti dhalate malee jimmaan bakka bu'u jimmaan wakkalaa jimmaan bakka bu'a jedhee sooshaal miidiyaa gubbaa hin dhufne jimmaan wakkala jettee kushiina arabaa keessaa nama arrabsitu jimmaan wakkala jedhee biyya baqaa keessaa nama arrabsitu. Paartiin nuti biyya bulchaa kun hin beeka jettee yaaddaa jira kana. Hin beeka. Yeruma mana marrabsaa roja. Kun godhe beeka warra laabii waraabban wallaahi namni hin beekne jiru ani duraan akkas seewu ture seewu ture hin beeku jedhee seewu ture garuu hin beeku jedhallee mooraan itti ka'e kabirallee na habarsan jedhee dhufa beekta hin beeku osoo jedhame wayyaa garuu mootu akkamiin beeka beekta ani duraan waan namni nama beeku seewu gidee halkanii guyyaa abiyyiin gidee deeggartoonni abiyyi akkamiin jedhan abiyyiin faarsu xayyibaaf abiyyiin faarsu inboksii keessan naa dhufe jira waan ta'eef qabatamaa waan argee hin beeka anamma istaadiraayyaa abbaa macaafaa ishee kabshamsuufaa waan na beekan hin seewu Enggak ada kita dalam cerita Arab tu, kuno berreform jelas segar tu dan dah cukup jalan lama. Hindi kan, mal kan ambil biar bujuk abi jer kan orang Buddha itu kau, Buddha ni ada tio iman ada tio sabono mana ada. Setelah ya bawa macam tu, Syekh kami semua suka abi cara kan Buddha nu kan lebih kan nama itu jalan nama berapa itu. Hindi kan, kami aktif sebenarnya itu. Hindi ada apa Social media kan, Facebook kita betul ada berkadran foto karon tu orang masuk juga. Yo mati berada ni ya tadi juga sente. Aku mati orang di sana suara gitu kan agak kaisa udah agak nama mantel. Kalau imbe kani garum motu dab itani farfachu de garum wanjiro tae dab berane habala lefatani ganda nama. Amma kaisa tu asal rafa kanu juga. Ana madaika afurta mishan saat ko yona marase mubarak yo arase oso hara isa hintu de abba isa hintu de nama isa hurri itimare fitu dandu arabar. Nama apa tadi mau kufis. Intalo matanya batu tulu imbo terenga tu ya muda. Hara Arab sini, abba Arab sini. Hara tas abba mara kita itu baru Arab sa. Oso abba itu tukin riyoda isi, firota isi kabran tukin isi Arab saya guys. Era debe lagi pada. Lama sadir debe lagi pada. Gan kita nak terusna. Ganda Arab sum. Sigara. Inumayu nama Arab sih berbadan aslin jimat Arab sa. Ganda nama koda sontane Arab akka asli kan original. Arab kana barachu ka yo live isu susi da barangide isu meruga deko male na wakab desan bicha ukai rakasu oso berangen oso abba berangen oso ganda berangen inumayu warre Arab susi Arab bukun yero asli nama ugana are nama rasul age fada jiran aferang male wan ufit imbeka amma asli nama Arab sayo na yo anama ida video kana mai dudu yo jimma Arab zenanje Wallahi nama syekau tu dah kita gefat dia haraman jinan dah gefat orang kau dia bakalan jiman Arab tu kau pakai tanah hu dia isi rayo ada bayi si Arab hara afal lama tadi Arab tu dua yo abba isi aci Arab
in adaba ma jira waan fayda adaba faytuna abaari wad waan fayda anu dhageeffadhe dhagaatile yommuu shakkate daqiiqaa 45 dhageeffadhu abbaa isi imamti so nama abbaa nama saniitun tuqin deebi'anii maqaa waan jechuudha asliin jimmaan arrabsee anaan hajira rakkoo miti ijoolleen mootuu saahibaan kiyyan sababa akka deerii telefoonaan guruppiin maal jechuun sirrii miti namni waan barbaade haasa'u waan yaada barbaade eeguun mirga qaba an akka mataa kiyyaatitti wallaahi namummaa qofaan nama jaalatu oromoo taanaan ana biratti hunduu tokko bakka fedhetti haadhalatu bakkuma fedhe jimmaa dhalate walloo dhalate wallagga dhalate arsi dhalate I don't care nama gandaamaan takka laayibii bahee an arsiidha an jawaarii faartu dhageette ati dhageette mube ana biyyi faartu Ageera. Kana kumatu. Sanu yo anfartu nama biyyi jaalatu imaantu qaba booyu ture. So nama waggaatu ko guutu abiyyi faarta ture. Adreen joori jibbe adreen jimma jibbe jechuun haraama itti dawala ibu kana. Sirriidha namni tokko gaafa inni waan gaarii hojjete deeggarta jechuudha. Gaafa inni waan hin taane hojjete ni mormita. Mormuun immoo mirga keeti. Nam tokko. Namni kamiyyuu immoo paartii fedhe deeggaruus mirga qaba. Amma fakkeenyaaf miseensa paartii kamiyyuu miti jedha namni baay'ee yeroo baay'ee deeggaraa paartii kamiyyuu miti jedha. Deeggaraa paartii kanaati hojjetan maal rakkoo qaba. Anama fakkeenyaaf mootummaa biyya bulchu fakkeenyaaf yoo inni gaarii hojjete garuu deeggaree hin beeku. Bulchiinsa ammaa kana deeggaree hin beeku. Garuu immoo gaariin hojjetu kana gaarii hojjeteera jedha. Waan hin taane gaafa hojjetu garuu dhibbatti eenyuu fuuldurayyuu dhaabadde nan qeeqaa. Namur akkas dura dhaabbadhe. Deeggaruu rakkoo qabu. Miseensa ta'uu rakkoo qabu. Amma irra hedduu warra sooshaal miidiyaa gubbaa kun anamma irraa fudhu nama sooshaal miidiyaa gararraa xiqqaatu waggaa 3-4 qabatamaa jiru miti. Garuu maal miseensa jechuun tokko waraqaa miseensummaa qabaachuu qabda. Warroonni dura ta'an waan dhaabatanii si beekuu qaba. Waraqaa miseensummaa ulaagaa miseensummaa qabaachuu qabda. Argitee miseensi ulaagaa hedduu qabu waan ta'eef deeggaruun immoo rakkoo miti qeequlee rakkoo miti. Dhaabni tokko dhaabni Oromoo tokko akka mootummaatti aangoo qabatee qabachuu baatee uummataaf hojjedha erga jedhe bakka inni tolchee tolchite bakka inni tolchinetti immoo qeequu mirga qabda dhaaba kamuu dirqama miseensa ta'uu qabu qeequuf deeggaruuf. So kan amma warri hin beekne warra bar akka qulqullaalisitti dhaaba bilxiginnaa kana yookiin badhaadhinaa kana qabuu barbaadu jira. Yoo xiqqooma itti bu'an dhiigni danfuu jira beektaa. Kuni dogoggora isaaniiti jennaani garuu mootu ijoollee nama mana madaam keessa ta'anii biyya arabaa keessa ta'anii hulaa gama dhaaballee hin beekanii waan haasa'illee hin beekan waan ta'eef osoo hedduu irra laaluu baatanii natti tolaani. Ibsa bal'aanuu kan jetteettaa mubaarakiin akka keessa nyaataa jira. Baay'ee galatoomi. Mubaarik asirratti yaada akka ati dabaltu kan hin barbaadu jechuudha. Namoonni fakkeenyaaf yeroo miidiyaa fayyadamanuu ganda isaanii jechuudha. Ganda isaanii bakka hin bu'anu. Gaafa immoo nama arrabsuu bahanu of hin beekan jechuudha. Ganda tokko utuu hin beekin dhaqanii fakkeenyaaf warri reefu akka amma asliin jedhe reefu warri liiviirra dhufanii bahanu osoo hin beekin dhaqanii ganda tokko arrabuma keessa galanii ka'anii namni gaariin immoo fakkeenyaaf laayiviin warra bahe namni gaariin nama arrabsa itti yaadda fakkeenyaaf asirratti. Saganaan akka lamattan ilaala laafii jedhama. Iddoo lamattan qoodee si deebisaa jechuudha. Inni tokko gaarummaaf ajummaa natti fakkaatu. Maaliifii naan jedhe. Namni gaariin akkamiyyuu shamarran dhiisi. Si galee shamarran dhiisan wannan jedhaa dhufu waa danuu dhaaban. Shamarran dhiisiti namni obsa qabu obsa qabeessa jedhame akkamiyyuu yeroo laayivii seenuu jalqabee namni komentii si barreessu kun abbaan ta'e beekamu. Tarii hiriyaa kee, tarii maatii kee, tarii balaata kee, tarii inaafiftu ta'uu danda'a. Feesbuukii 6-7 qaban si galee si eeggate yeroo seentu. Innaatii waa gaarii hojjettee sooshaal miidiyaa jechuun leenca keenyaa goota isa of kennee sabaa du'e gootummaa sii kennama si galee ati goota keenyaa, ati leenca keenyaa, ati abbaa maaliitii, piroofaayilii jechuudha. Hundi nama waatsaappiirra, meeseenjeriirra, feesbuukii iddoo erga si karaata. Waggaa 19 akkasitti tajaajiltee kan ta'e jechuudha waan hawaasaaf ta'u. Daqiiqaa tokko dogoggortee naan waan waggaa 19
jireenyatti jiraatte si gaabbisiisu si galee daqiiqaa tokko badii daqiiqaa tokko arraba tokko namni dogoggora hin jiru bartee nama sochoo nama waa hojjetutu iyyuu waa balleessa namni sochoon namni waan hojjetu harka isaa dhiqate taa'u calluma jedhee ittiin boomu waan balleessus innis hin sochoon hin qabu nama socho'ee waan hojjedha jedheeti iyyuu waa balleessa deemsa keessa gala yeroo namni ati waggaa 19 faarfamtee bartee waggaa 20 irratti daqiiqaa tokko keessa waa balleessitee namni waggaa 19 waa tortoo hojjeteera kanaafuu isheen irra darbina jechuu dhiise dhukeessa irraa kaasuu achumaan maraatta ilaame waa ilaahi kana sitti mu'an argeera danu waggaa meeqa arge akka nama namni maraachuu jennaan annama laayibii seenuudhaan reef jalqabu maraachuudhaaf uffata qaisa ofitti baafate qophaa'e jedheen moggaasa jechuudha namni inni koomeentii kennuudhaan qophaa'u immoo nama naati maraachuu jette heloo jedhee si jabeessee fiiddee jira qullaa baasaa darbataa si'atti baaftee solee baaftee paantii baaftee darbataa fiigu akka isaatti godhaa si galee kanaafuu utuu danda'ame wala asli wala mubaarak wala maali ana kikooti tamma isa kootii dhiisi always social media nama rabsee beeku namni na tuquu nyaaladhu koomeentiin tokko tokko nama cheessa garuu ilma rabsa jechuudha maaliifi maal hojjechuun ol ba'e si galee maal hojjechuun ol ba'e nama rabsuu dhagee rafame nama gargaaru dhagee rafame kadhattu naan jedhame yeroo namu kadhataan dhugee naan jedhama eenyu jecha namaa jecha sabaa jecha rabbii jecha wanni kun immoo sazammii kanarraa kaasu gatii ta'eef jedhe noobsaa an waa'ee sooshaal miidiyaa kan utuu danda'ame namni deebii seenu kun yoo qoosee warri dhiiraas siyaasatti gadi dhiisee waan gadi qoosee taphatee wal bashannansiisee keessattuu ijoollee biyya arabaa shamarran keenya keessattuu kolfuu barbaadu madaamiin ta'anii amshi anzil fatlaa jedhaa wanti fiigaa oolu utuu gadi immoo karoora qabanne taraan hadhaa bishaan wallaggaa soo dalabeerraa borraas liikaa yeroorraa istaar reedii yuutuubiyaanis maaliinis wal bashannansiifne jechuudha shamarran keenya bashannananii inni ilaalanii kolfanii kaan waan jala bashannansiisu komeedii hojjennee naan jiraadhu bo'as jiraadhu bombaarik madaamii dhanaas ta'ulte komeedii keessa ilaaleen bashannaneette lafa keessee rafiitii gaarii rafte kan jedhu yaada yoon gaayaa afe naa hundi noon malaalutti malee namni nagaan akkamii sooshaal miidiyaa irra ba'e gaafa dhoggaa maraatee raasa dhageessa yookiin immoo isaa ol ba'ee dhukee namarraa taasisu akkasii keessa laala. Galatooma ulfaadhaa isin jedha asirratti immoo wanti isin egaa doktora jabaa tokko qabna waa'ee koronaa laalchisee dhumarratti jechuudha waa'ee koronaa irratti doktor Asliin jechuudha hukumni koronaa kun biyya chaayinaatti akka dhufe qabna isaan immoo biyya chaayinaatti baratanii achi baratanii dhufanii waa'een koronaa kun yeroo isin achitti barattanuu hin jiramoo fuulduratti itti yaadamee ture immoo akkam ture mee gabaabumatti. Gaafa nu barannu dhukkubni koronaa hin jiru miidhaan achi barannu. Amma immoo erga dhufee reefu baatii walla kaayaa jira hanga ammatti dhufe malee dawaan isaa hin argamne kanaaf ana akka nama doktora biyya chaayinaatti waggaa 27 baratee tokkotti dawaan dhukkubicha kana wal fuudhuudhaa jedha waldheessuu osoo taanee doktoroonni tokko waldheessaa jedhanii salaamata waliin fuudhinaa walitti dhiyaatee jedhanii ani dawaan isaa wal fuudhuudhaa jedha maaliif yoo jette ati yoo duute yoo jaartii qabaatte ilmoo siyaama jaartilaa ilmoo argatta dawaan immootu du'aa ilmoo dhalchuudha kanaaf haga danda'ameen yoo akkana namni waldheessa yoo inni guyyuurraa nama 5,000 6,000 7,000 fixe akka guutuu addunyaatti awwaatan ummata addunyaa karaa balleessaa deema namni waldheessaa jira dhalli badaa deema dhalli namaa addunyaarraa badaa deema ani wanti kun ummata aragaa jira addunyaan nu sodaatte hammasitti hammi dhume hammi hafiyaa waaqni badutti wal fuudhaa walitti dhalchaa faranjiidhaan buluun hin ta'uu jettaa wal baqadhaa dhaamsa jedhu kana bal'inaan immootu ani hedduu doktora jaalalaatti malee doktora dhukkubaatillee miti akka nama biyya chaayinaatti barateet immoo akkas jedhaanii galatame. Jechuun egaa fiildiin isaa adda adda ta'us manuma barumsa tokkotti baratama jennee isin gaafanne dhiifama. Akkasii kan irraa baranne wal fuudhuudha amma gabaabumatti dawaan dhukkuba kanaa ijaazaa waliin bu'uu wal fuudhuu dafanii kiniinii wal nyaachisuu marga wal otoo taane walitti dhufeessu dafanii ilmoo dhalu. Atoo mee? Egaa waa'ee dhukkubaa koronaa kanarra ilaalchisee yoo doktorummaa dhabeellee wallaahi an gara kootii dhugaa rabbii dubbachuudhaa fi
serious gaafa waa'ee karanaa kana dhaga'ee jedhu umaanitti fakkaan nama achiisin yoo masiin chaayinaa keessatti birmatamee Ameerikaanis faranjiin hundinuu dadhabneen jiru lubbuu bichan nuuf akka jedhanuuni waa'ee dhukkuba kanaa irratti waan jedhe to'atamu seen ture sigalee wanni faranjiin wallaan jiru hin to'atti ala hin hamatama sigalee faranjoonni baala sigan horsiisu maal godhu kan jedhu gurra nu kutaa ture wama kasi yoo tarii waa horsiisee gadhiifte ma jedheen yaadaa ture hin to'atti boolaa hin to'atanii waa meeqa hin to'atanii hin to'atu kaa jedhee hanga rabbiin biraa akkanni dhufee reefan argee sirriitti itti amanee erkaa ba'ee chaayinaadhaaf teebee Ameerikaa galee bakka hunda galee amma bakki inni dhiben jiru ilaalamne malee namni 60-70 ni jedhus gabaasa sirrii dhiyeessaa kan jedhu si galee namni 60 sun dhuguma akka jedhamaa jiru harka wal tuquudhaan afuuraan darba yoo ta'e dhukkubni kun namni 60 qofti namni 60 sun bakka 60 dha si galee nama 60 qabsiisa namni 60 walumaa galatti awaayee kuba karanaa kana sodaa guddaan qaba yaa rabbi nurraa akka amantii gootitti akka amantii musliimaatti wallaahi waan masgiinni nu jibbee macarrashaa ture yeroo masgiinni cufamu waan masgiinni nu jibbee ulaa cufate wayii rabbi ni cufate rabbi ni cufata masgiinesa isa jedhan teeshiini ta'eera namaan na heera dhugaa rabbi dubbachuuf waan masgiinni rabbi nu jibbee balbala isaa cufate baa musliimoonni masgiina keessaa kana neetame bakkee dhaabatee bu'aa yeroo wayiitti fakkaateera yaadi malee masgiinni rabbii cufamee jira jechuun hin cufamaa wayii sin nageenya waan ta'eef waan rabbiin nuti dhalane waan ta'e wayii qulqulleessuudhaaf fideetti fakkaata yaa rabbi nu gahaa nu taraaramii dhiifama nu godhe masgiida kee duraabanii akka taraawii kanallee ramadaana kanatti itti salaannu jechuudha namoonni walitti dhalanii jiranillee dhiifama walii godhannu dhukkubni karoonaa kun baay'ee sodaachisaadha jedhan akka hootetti. Galatoomii Dr. Asli dhumarratti waan jettu gabaabsi. Dhumarratti wanni jedhu yoo jiraate asitti affeeruu keetiif baay'ee galatoomii warroonni hanga ammaatti nu dhaggeeffachaa turtanillee hundi keessanuu galatooma. Chaanaaliin kun chaanaalii reef lafa ol guddatu abdiimaan subscribe share walii godhaa fi guddisaa wal jajjabeessaa chaanaala Oromoo kamuu bira hin dabrina nuti baay'ee isin jaalannaa isin jechuu barbaada. Atis waan ofeerteef galatooma. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaan har'aaf qopheeffadhee dhiyaadhe kana fakkaata keessummoota koo onneerraan isin galateeffadha as istuudiyoo kootti argamtanii yaada keessan yaada bal'aa uummataaf naa dabarsuu keessaniif maqaa kootiif maqaa daawwattoota Abdiimaaniin baay'ee galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha fayyaa ta'a. Oromiyaa bal'oo biyya dachii bal'aa. Butuh si ko mandor di balik lala